Nagaa seenaa ol seenaa. Kana ajaa'ibsiise, namni kan live irra jiru ammuma kana na bilbilaa jiranii mee. This is crazy. Amma live. Seenaa ol seenaa. Isin hundinuu ol seenaa. Welcome. I'm just looking at the comments. Okay. Alrighty. Seenaa ol seenaa. Nagaa, akkam jirtanii? Akkam jirtan Oromoo tiyyaa? Fayyaa jirtu? Naguma, naguma. Ka halkan isiniif tahee, akkam ooltan? Namuma akka keenya Austraaliyaa kana keessatti akkam ooltan isiniin jedha. Warra ka isinii bari'e, warra biyya Ameerikaa faa keessatti akkam bultan isiniin jennaa. Seenaa, seenaa. Welcome everyone. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Welcome. Duraan dursee ani gadda kiyya ibsuu barbaada. Live kiyya subject point an qabu dubbachuun odoo hin eegalini wanni tokko tuttuquun barbaada. Ummata keenya ka amma beelaan dhumatan hedduu hedduu dhugaa dubbachuudhaa fi nu onnee cabsaa jira. Ana qofaa miti, nu hundi keenya mana keenya keessatti baay'ee baay'ee nutti dhagahamaa jechuudha. And I think wanni dandeenyu Rabbitti kadhatu, du'aa'i godhuun hafuu hin qabnu, isin bira jirra. Yoo dandeessises ummata kiyya yoomillee ni dhaabanna. Dhaamsi kiyya duraan kana. Hawwiin hin kutatinaa, ummata kiyya. Waan isaan barbaadan harka biyya waan qabdaniif jecha isin miidhuu fedhan. Isin warra gatii qabdu keessa takkaati. Oromoon akkasuma Itoophiyaa hunda keessa namni bu'aan ka qabu, dachii isaanii, saba isaanii, nama isaanii value ka qabu ummata Oromoo waan ta'eef jecha nu miidhuu barbaadanii malee sababa biraatiif miti. Kanaaf sirritti uf eeguu nurra jira. Rakkoo beela kun rakkinni keessan rakkinna keenna tahuu qaba. Beelli keessan beelli keenna. Isinuma wajjin dhukkubsataa jiraannee isin faana beela haa baannu malee beella keessan asitti asumatti nu dhukkubsatu jira. Yeroo kun isin dabraa. Rabbii wajjin ar'as, borus, yoomillee isin wajji jirra. Kun dagatamuu hin qabu. Itti fufnee subject biraa irra dubbachuun still natti dhagahama. Maaliif duraan dursee kana jedheetiin subject biratti kufuu yookiin subject biratti bu'uun, it's really stressful actually kana dhagahuudhaan. Maaliif namni Facebook gubbarra waan nama gaddisiisu yeroo argan nama sanitti dhagahama. Maaliif wanni oduu duriirra osoo hin ta'in waan amma deddeemaa jiru nu argisiisaa, nu garsiisaa jira. Wanni dhoyfamaa miti, wanni beekamaadha. Jaalatus jibbus Facebookii keessatti akkana news feed keessa odoo scroll gootu ima argitan jechuudha. Hedduu natti dhagahamaa jechuu walii galatti. Still osoo natti dhagahames amma still qabsoon maal akka tahe, akka bifa adda addaatiin godhuu qabnu hubachuun nurra jira akka Oromootitti. Kam ooltan, Daawudi kenna. Ziyaad diddaa gabrummaa, nuu jiraadhu isinillee. Nuu jiraadhu, waliif haa jiraannu. Waa'ee ar'a yaanni kiyya, wanti ar'a isiniif dhiyeessuu barbaadu. Waa'ee rakkoo yoo qabnu furmaata akkamitti akka argannaa, yeroo hunda yoo furmaataan alatti waanuma rakkoo qofa yoo ka haasa'u taane baay'ee baay'ee rakkisaadha. Wanni cufaa moraala kennallee kuffisa, mentality kennallee tuttuqa. Kanaafuu nuti rakkina kennaatiif furmaanni barbaaduu qabna. Yeroo hunda, doesn't matter how hopeless the situation is. Focusii kenna wanni katti ilaalachuu qabnu furmaanni ka hiikkaa nuu fidu tokko keessaa nu barbaachisaa jechuudha. Sanuma barbaaduu qabna. Amma ani akkuma dura akka torbaan dabre isiniin jedhe, rakkinni guddaan tokko qabnu mana keenya keessa jira. Rakkina guddaa guddaa garuu akka laafatti furmaata argatuu dandeenyu. Isinis maal jennaan, innis maal jennaan isin gaafadhe, isinillee meena yaadachiisa yookaan as gubbarraa dhageeffachaa jirtu. Maalinni wanni sun? Commentiin hedduu jira. Ammoo namni naa deebisuun hin jiru kan. Maalinni akka laafaatti furmaata argatuu dandeenyu ka mana keenya keessa jiru, qabsoo guddaan kan nu qabnu maali? Baga nagaan dhuftan. Addunyaa hundarraa asitti dhufuu keessan hedduu nama gammachiisa. Sila Oromoon akkanaa takka tahuu qabdi. Facebook gubbaa qofarraa osoo hin tahin bakka hundatti falmachuu qofa. Afaan topicii afaan afaan exactly jettanii kan afaanuma kanaati, afaan Oromoo kenna kanaati. So ani amma wanti baay'ee tokko na yaachisu, ummata hedduu na qunnamanii walii galuudha, wal dhagahuun dhugaadha, ammoo kan an irra dubbachuu barbaade waa'ee afaan kanarraahiti. So wanni na, what was I saying? Wanni na yaachisuu jechaa ture. What was I saying? Ummata hedduu na qunnamanii waa'ee keessattuu dhaloota amma waggaa 8 dura, bara 2013 jechuun, gaafa ani afaan publications irratti dalage, ijoolleen martu martu carraa argatanii mana nama hunda keessaa afaan publications ture, namnillee gammadaan ture. Amma keessattuu waggaa 4 dura kana yaanni qabsoos nu qabatee, qabsoo biyyatti deebinee, wanti dagatamuu hin qabne tokko daganne. Ammas gama kiyyaan anis rakkina adda addaan na qabe, ammoo narra dhagahuu dhabuu jechuun ani irraanfadhee jiraa jechuu miti. Seegalee waliigalatti qabsoon guddaa mana keessa jiru basically dagatamee jechuudha. Kanaaf ani yaadni kiyya guddaan fi gaafiin kiyya guddaan natti jiru, ijoolleen amma dhalatan kuni, ijoolleen akka kiyya fakkeenyaaf garam deemaa jiran? Ijoollee lamaa qaban. Waggaa 8 ture ijoollee qabaan turre, amma ijoollee lamaa qaba. Akkamitti ijoollee tana eenyummaa isaanii barsiifna? Yoo abbaan qabaanne hoo? Yoo haatiin qabaanne hoo? Yoo firaan qabaanne hoo? Ijoollee kanniin akkamitti barsiifanna? Ijoolleen eenyummaa isaanii afaan isaaniiti yoo hin beekne, eenyummaa isaanii hin beekinii jechuudha. Akkasii miti? Akkasiidha moo akkasii miti? Rakkoo kenna tokkummaa dhabuudha. Sun rakkinnaa miti bar, dhugaa dubbachuudhaafi. Tokko tahuun jechuun uniformii fi uniformitiin adda baasuun nurra jira. Sunillee subjectii birallee tuttuqeetiin deema isinii fi give me some time. Subjectii kiyyatti deebi'uun barbaada immoo. Kanaaf akkam yoo goonee wayyaa ijoollee keenyaa fi subjectuma kanatti deebi'uun nurra jira. Hedduu keessanillee na gaafataa jirtan. Baay'ee keessan ijoolleen teennaa ta waggaa 8 as dhalatte, carraa ijoolleen waggaa 8 dura dhalatanii chance hin qabanii, nu gargaaraa jedhanii na qunnaman. So kanaafuu so many people, namni hedduu mana ofii keessatti rakkachaa jiran. Hedduu ka duraan hin rakkanne amma rakkatuu eegala. Ka duraan rakkate amma bakka waa saniyyuu yaaduun fedhanii bara. Waan isaan itti dhagahameef jecha. Hawwiin an qabaa ture, hawwiin kiyya tokko, kitaabni afaan Oromoo akkuma kitaabni afaan Faranjiitiin argaa guddadhee sun maaliif Oromoo hin qabne? Ka jedhu motivate na kakaasee mana Oromoo hunda keessa akka seenuu jedhee hawwii kiyya ka ijoollummarra qabaa ture, hawwiin kiyya sun bakkeen gahe, galanni Rabbiin haa ga'u, dhaqqabnee jirra. Namni hedduu na gaafataa jira. Okay, asimarrallee argaa jira. Ati dhimma Turkirraa maaliif hin haasofne, ka dhimma Oromoo kanarraa haasoftu? Bar dhimma kiyya ka Turkii fiiti ka Oromooti. Oromoo fi Turkii waan adda baasuu hedduu jira. Dhageeffadha, obboleessa kiyya. Biyya Turkii keessatti namni afaan kiyyarra na dhoorku hin jiru. Namni afaan Turkii hin dubbatin jechuun hin jiru biyya san keessatti. Namni eenyummaa isaanii ani Oromoo fi Turkii jedhee addaan baasu. Lachuu isaati, lamaanuu lammii tiyyaati. Ka abbaa fi haatii akkamitti adda baasuu danda'a? Lammii haadha tiyyaa fi lammii abbaa kee akkamitti adda baasame? Ka afaan Turkii kana sirriitti hin danda'a, rakkoon qabu bar. Keessattuu namni Turkii cunqurfamuun hin jiru bar amma. Ati amma ijoollee lama yoo harkaa qabaatte, takka cunqursa keessa yoo jiraatan, takka nagaan yoo jiraatan, daa'imni ka miidhamee sunitti nin gargaara, nin tattaafadha, nin kakaasa yeroo jettu, namni garagalatiin "Hay, daa'ima sanniin maaliif dagattee jirtaa?" jedhan yoo si gaafatan hoo maal jechuudha? Bar gaafiin kunillee gaafii miti dhugaa dubbachuudhaaf. Afaan Turkii takkallee hin cunqurfamne, namni illee gabroomanii. Turkiin, warri Turkiin ijoollee isaanii afaan isaanii barsiisuudhaaf tattaaffii ajaa'ibarraa turan, waa hedduu godhanii jiran. Keessattuu afaan san barannaan iskuula isaanii dhaqeetiin afaan Turkii isaanirraa baradhe. Garagaleetiin yeroo Oromootti yeroo laalu, akkamitti namni population 100 miliyoona osoo qabaatan kitaaba akka Turkii kana, akka Arabii kana, akka Faranjii kana maaliif hin qabannee jedhee gaafadhe. Maali badii qabaare ana qofa kiyya yoo jalqabe? Anumarraa haa jalqabu. Caccabsee afaan kiyya, afaan caccabsaa kana wajjiin haguma dandeenyeen tattaafadhaa jedhee abaa caarraa eegale. Kitaaba seenaa Oromoo hin baafnee bara. Kitaaba ijoolleetiif xixiqqoo kanneen A, B, C jedheetiin deebise. Yaa obboleessa kiyya, eenyummaa kan kee eeguu qabda. Ani fedhiin kiyya ijoollee Oromoo irra Turkii filachuu miti. Turkii irra Oromoo filachuu miti. An akkasitti hin guddanne. Abbaa fi haati kiyya isaan lamaan wal kabajjanii, wal hin osoo wal hin dhoorkini, aadaa lamaanu baranne, afaan lachuu baranne, haasofne, guddanne, kunoo as geenye jechuudha. Waan isin godhuuf deemaa jirtan gaafii kanneen fa'a akka gaafii jettanii dhiyeessitanii, ammoo gaafii san keessa waan bira jira. Xiqqeennummaa nama xiqqeessuu jira jechuudha. No, no, no. This is not about responding to haters. Beekadhu. Namni kanneen fa'a waan bakka ati karoora ati qabdu bakkaan gahuu saniidhaa fi bakka biratti si garagalchuu jedhan. Kana bar rakkinni. Ammoo akka badiitti hin fudhannu. Bakka ati deemuu barbaaddu, bakka na harkisuu barbaaddu sanillee ana beeka, quba qabaa jechuudha. Amma immoo qabsoon kun keessa seenee, amma garuu isin na gaafachaa jirtan. Ani immoo gaafis kanallee uf gaafataa jiru ammaan tana. Maal jennaan, akkuma duraan isin hime, an amma haadha ilmaanii lamaati. Ijoollee lama waan qabuuf jecha isaanillee akka afaan Oromoo baratan barbaadan. Akka afaan Turkii baratan barbaadan. Akka afaan Chaayinaa, afaan Arabii, afaan hunda akka dubbatu barbaadan. Keessattuu abbaa isaanii, haatii isaanii afaan isaanii beekuun priority dha. Jechuun duraan dursee karaa san tarkaanfachuu narra jira. Ijoolleen biyya ala, ijoolleen afaan biraa akka afaan lammataatitti qaban akkam goonee barsiifna? Topic kanaa tuquu barbaada yoo mata kiyya. System kamiin barsiifatuu dandeenya akka jedhu wajjiin mari'atuu qabna. Har'a ijoollee teenya afaan yoo barsiisnu akkamitti barsiifna jedhee irra xiqqoo isinitti dubbachuu fedha har'a. Har'i ijoolleen keenya itti barsiisuu dandeenyu karaa baay'ee baay'ee jira. First of all, afaan tokko filattee afaan biraa dhiisuu hin qabdu. Achumarraa haa eegallu mee. Fakkeenya hedduutu jira afaan yoo barachuu barbaadde. Anaa miti, Google gubbarraa baasullee ni dandeessan. Isinuu ka afaan afur, shan, jaha haasa'uu dandeettan, ufuma keessan irra dubbachuu dandeessan bara. Ufuma keessan quba qabdan. Karaa ijoolleen keenya akka laafatti afaan itti barsiisuu danda'uun bifa addaan karaan adda addaatu hedduu jira. Karaawwan hedduu jiran san keessa karaa sadi har'a isiniif dhahuu barbaada. 100 osoo dhahee isinillee dhadhabsiisuun feene. Yoo kanaa goone, kanaafaa wajjin yoo jalqabne, qabsoo mana keenya keessa jalqabna jechuudha. Qabsoo kan namni nu garagalchuu hin dandeenye irraa tarkaanfannee itti fufuu dandeenya jechuudha. Har'a karaa sadi isiniif tuqa. Karaa tokkoffaa, ijoolleen keenya kan afaan Oromoo itti barsiisuu dandeenyu, kana jechuun immoo afaanis ta'ee wantuma hunda jechuudha. Tokkoffaa, yoo jaalalaan barsiifne, ijoolleen waan baay'ee baay'ee sirraa fudhatan. Yoo jaalalaan barsiifte san, takka filadhu takka dhiisi jechuu miti. Yoo suutaan obsaan itti himan, tokkoffaa jaalalaan itti himu. Maal jennaani, wanta jaalalaan barsiisan jaalalaan fudhatti ijoolleen. Siigalee jaalala rasaasni keessan tokkoffaa rasaasa jaalalaati. Ka lammataan immoo obsa. Obsaan obsa qabaachuun baay'ee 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 barbaachisa. Afaan Ingiliishitti ka jedhan mammaaksa tokkoo qabanii, "Good things come to those who wait." Obsinaa waa cufaa argattaa. Namni obsaa qabu waa cufa argataa jechuudha. Ammoo teessee eeguun irraa ittuma fufuu jechuudha. Yoo nu obsaan isaan barsiifne, ijoolleen obsaan nurraa baratan. Ka sadaffaan immoo nuti aadaa keenyatti, this is gonna be interesting one. Nuti aadaa keenyatti rakkoo keenyas waan nuti jiruuf odoo hin beekin, ijoollee barnoota isaan barsiisnus fe'e itti goona. Itti feena jechuudha. Yeroo tokkoon fuunee irratti gadi kennina. Har'a baratuu qaba. Rafuun hin jiru hanga kana gootutti. Yaa aboo rabbi, afaan Oromoo har'uma kana sii barsiisaa jedhanii ijoollee liqimsiisuu tattaafatan. Basically akka isaan nurraa fudhatus goonee, osoo jaalatus jibbus doesn't matter, rakkoon hin jiru. Irra eegna jechuudha. Yoo isaan hin baratin hoo? Yoo isaan hin baratin immoo maaluma gooname? Mee asuma irratti barreeffadha. Mee maaluma goona? Ijoollee yoo nurraa fudhatuu dhaban. Har'a isinii himee, kaleellee sii himee, kaleessaa dheengadda heelgadda kanuma dubbachuudhaaf sila haga ammaatii dubbii siif hin galu jennaan, maal gooti namni hedduu? Ni aara. Itti aara ijoollee. Achii hoo? Ulee itti fudhannaa jechuudha. Ulee jechuun uleen ka harkaati, uleen ka arrabaati. Uleenis bar bifa hedduu qabdi bar, uummata kiyya. Ni beeynaami? Faranjii keessatti dhalattee guddattee jettanii, don't worry. Biyya kana keessattis anaa dhiisi, ijoolleen Oromoo meeqatu ka biyya kana keessatti dhalattee guddattee uleedhaan tumamaan as gahanii jirani kunoo. Actually, seena kiyya keessa dhugaa dubbachuudhaafi, afaan Oromoo barachuudhaafi ani uleen alatti baradhe. Uleen hin arganne. Never. Sababa afaan Oromoo barachuudhaafi takkallee argadhe hin beeku. Obsaan jaalalaan na barsiisan. Si galee? Kanaafuu ijoollee nama gurguddaaf miti bar ijoollee. Ijoolleen jaalalaan, obsaan, uleen alatti, arraba alatti, xiqqeessuu alatti yoo tahe, ijoollee baay'ee waan baratanis waan fudhatanis. Qabsoo jenne yoo ka haasa'u taane, yaa ummata kiyya, rasaasuma sadi sii kennaa bar qawwee keessaniif. Gaafiin as jirti. Toltu, at what age should we start teaching our children more than one language? Sometimes they get confused and prefer not to speak any language. Okay. Gaafiin tokko kana gaafataa jiran, waggaa ijoolleen waggaa meeqa tahaniitiin afaan hedduu barsiisuu dandeenya jechuun Ijoollee tokko afaan lama, afaan sadi yoo barsiisuu barbaadan, waggaa meeqatti haa eegaluu wayyaa? Maaliif ijoolleen tokko tokko confused, sammuu isaanii garagalchanii afaan barachuu hin dandahanii jechuudha. So waggaa kamitti haa eegallu kana barsiisuu jechuudha. Ani amma akka ogummaa kiyyaatiin haasa'uu danda'a. Ijoolleen afaan barachuudhaaf wanni isaaf barbaachise namni tokko afaan tokko haasa'uu jechuudha. So, for example, afaan tokko amma ijoollee keessanii fi afaan Oromoo fi afaan Arabii fi afaan Amaaraa fi afaan Chaayinaa fi afaan Spanish yoo barsiisuu barbaaddan, afaan waliigalatti meeqa? Afaan shani. Shanan sun ijoolleen yeroo tokkotti fudhatuu danda'an jechuudha. Ammoo afaan suni afaan tokko nama tokko qofarra dhaga'uu qabani. Fakkeenyumaaf, fakkeenya kiyya isiniif kenna. Abbaa kiyyarraa afaan Oromoo malee afaan biraan dhageenye. Afaan Ingiliishitti hin makne. Haati tiyyarra immoo, warra haati tiyya, akkoo, akaakayyuu isaanirraa afaan Turkii malee afaan biraan dhageenye isaanirraa. So family kee amma namni gariin akka godhani jechuun gaarii miti. Kana godhuudhaaf namni tokko ani walitti makee Ingilishillee dubbadhaa, Oromollee dubbadhaa, Turkiillee itti makaa jechuun ijoollee confuse gooti. Amma ijoollee tokko, daa'imni tokko mana tokko keessa jiraannaan, guddifnaan, namni tokko afaan tokko yoo isaanitti haasahe, ijoollee sun afaan san fudhatuun xiqqoo yeroollee fudhatuun ni mala. Yoo xiqqoo yeroo fudhatillee kun rakkinni hin qabu. Maaliif? Yeroo isaan dubbatuu eegalan hunda isaanii fudhatanii dubbachuu eegalan. Biyya kanatti ijoolleen waggaa 2tti yoo dubbachuu dhaban rakkoo guddaa qabdaa siin jedhan. Ammoo an akka kiyyaatti an dafee hin haasofne. Daa'imni tokko tokko xaxxaxxa jedhanii dubbii daa'imaa akka qabuu san ani haasaa sanii akka naan jedhan, akka naaf himan, an akkas godhaan turre, wanta illee hin dubbanne. Jecha daa'imni isaanillee xaxxa jedhu hin dubbanne. Ammoo yeroon haasawuu eegalee san qajeelee afaan sadiin haasawuu eegalee jedhanii naa himan. So wanti nu godhuu qabnu, ijoolleen confuse akka hin taane, afaanuma tokko qabuu jechuudha. And afaan tokko san yoo qabsiifte homaa rakkinni hin qabu. Amma kunoo biyya kanatti namni gareen akkamitti godhuu dandeenya, walitti makaa jirra, mee maaluma goona jedhanii namni yeroo si gaafatu. Don't worry, solution, furmaanna saniifillee isinii qaba. Torbaan dhufuu kanneen fa'aa keessatti ni haasofna. Namni gariin immoo gaafii asirra hedduu argaa jira. Namni gaafii na gaafataa jiru. Subject kana maal haasaa jirtaa, osoo namni du'u du'aa jiru, osoo beelli jiru, odoo rakkoo Oromoon osoo rakkoo hedduu qabaatani, maaliif kanarraa dubbattaa jedhanii na gaafataa jiran. Let me tell you a simple, simple, simple reason why. Diina keessan kasirraa barbaadan ifaa gara asitti yeroo garagalchan akka achii ilaaltan isinii fedhan. Waggaa 4f akkanatti nu gowwoomsani. Nu hundi wanti harkaa lafaa qabnu dhiifne, emergency 911 000 jennee, as deemnee achi deemnee, as deemnee achi deemnee, waan mana ofii keessa kenna kana dagannee jirra jechuudha. Isaan ka barbaadan kanuma. Waggaa 20 fi busy si gooneetiin, waggaa 20 san keessan san keessatti ijoollee keessan akka uf wallaalan gooneetumaan lola guddaa san mooyannee jirra, leenjifnee jirra jechuudha. I think our biggest problem is that ijoo afaan walitti makamneetiin afaan hedduu haasofnaa jechuu isiitiin fakkaata, duubee Oromoo Arsii. I think that's the point. So anyway, topicni kana amma fakkeenyaaf lolli osoo, waraanni osoo jiraatu, namni still rakkoo ima qabanii bar, rakkoo jireenya qabanii, rakkoo fayya qabanii, rakkoo ijoollee qabanii, rakkoo barumsa qabanii, rakkina kanneen sababa waraanaaf jecha hin dhaabu bar. Nuti dhugumaan yoo hawwine, akka leenjisuuf deemaa jirru yoo ka hawwinu tahe, yaa ummata kiyya, uf qopheessuu qabna. Uf qopheessuu qabnu jechuun bifa hedduu, bifa adda addaan qabaa bar. Wanni tokko godhu wanni biraa gallakkisuu jechuu miti. Kana beekuu nurra jira. Ani amma waa ani ijoollee keenna akka suuta suuta gataa deemaa jirru waan argeef hedduu nama rifachiisa, na rifachiisa. Nama iyyuullee homaatii mitii siin jedhani. Homaatii mitii jedhani. Afaan ofii gatii ittiin kennan maaluma qabaree uumaati bara ima barannaa jedhan. No, biyya san keessatti barattan, biyya kana keessatti hin jiru. Yoo ittiin haasofne namni bira itti haasawu hin jiru. Bara ijoollee saniif beekuu qabanii bara ijoolleen kenna. So sadiin, so amma gaafiin ka asii qabdani dhugaa dubbachuudhaaf hedduu na gammachiisa. Maaliif live kana eega dhumatee, actually wanni tokkoon qaba, dhaamsa yoo naaf qabdan, gaafiilee yoo naaf qabatan, live kiyya keessatti seensisee qabadheetiin qopheeffadhee isinit deebisa, waan isin beekuu barbaadan hunda takka takkaan. Akkamatti akka itti godhuu qabnullee isiniifin hima, don't worry. Rakkoon qabu ammoo gaafii ka isin qabdan as gubbarra dhiyeessaa, rakkinni hin qabu, gammachuu hedduu na gammachiisa kana hunda isinirraa dhaga'u jechuudha. So pointii kiyya kan irra haasaa ture waa'ee qabxii sadi yookiin rasaasa sadi, qabsoo kan mana keenya keessa kana leenjisuudhaa fi kan nu barbaachisu rasaasa jaalalaa, rasaasa obsaa fi rasaasa ulee alatti kuni jalqaba. Wanni guddaa achi laalaa deema. So wanti guddoo keessa sadiin an isiniif ibse keessa kanarratti yoo dalaydan, kabiras akkasitti akkasumas wajjii barataa deeman jechuudha. So kabiraa kan isin yaadachiisuu barbaadu, waan kanneen godhuuf, akkuma duraan isiniif dubbadhe kana, waan kanneen godhuuf wanti barbaachisaan guddaan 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 kan isin feesise fayyaa keessaniiti, fayyaa kenna. Mataan keenya qulqulluu tahuu qaba. Gabbaatee sammuu keessan yoo garagalfame, mana keessatti yeroo ol seentan deebiftan qulqulleessuu isin ta'uu qaba. Qulqulluu ta'uu qaba. Fayyaa keenya eeguu qabna jechuudha. Nuti amma jireenya biyya keenya keessatti deemaa jiru kana wajjin waan biraa godhuun akka itti ulfaatu ni beekama. Anaayyuu natti dhagame, nu hundatti dhagahame. Namni gariin dalagaa deemuu dhiisanii manuma taa'anii u'uu jedhanii marakkatan. Garuu haga dandeenyee ijoollee keenya afaan barsiifnu, mataan keenya qulqulluu ta'uu qaba. Kana yaada kennaa gara na deebisuu qaba yaadni. Uf duubatti uf harkisuu hin qabnu. Afaan isaa amma yoo ka akkas goonu, yoo ijoollee tiyya afaan Oromoo haa barsiisnu yeroo jennu, isaas akka qabsootti ilaaluu qabna. Qabsoo. Real qabsoo. Qabsoon mana kiyya keessa jettanii uf yaadachiisa. Guyyaa hunda mee har'a yoo hin goonelle, yoo ijoollee keessan hin barsiifnelle, har'a irra har'a irra itti yaada. Qabsoon kiyya mana keessa jiru akka laafatti godhuu danda'u. Ka qabsoo mana kiyya ka cinqii tokko malee, ka nagaa osoo qabaatan, bilisa wajjin, easy, karaa laafaatiin hidhatamuu, ajjeesamuu tokkoo alatti mana kiyya keessatti taa'ee qabsoo kiyya godhatuun kana. Akkamitti godhuu danda'a? Akkamitti qabsoo kiyya kana irratti dalaguu danda'a? Qabsoo laafaa kana jettanii kana uf gaafachuu qabdan. Ani illee as jira isin gargaaruudhaaf, isin deeggaruudhaaf, isin cina dhaabbachuudhaaf, isin waliin rakkachuudhaaf. Akkasitti waan kanatti yaaduu qabdanii, kuni waan guddaa irratti dalagamuu qabu. Fi waan amma isin jedhu kana irratti gaafis yoo qabaattan, torbaan dhufu amma as gubbarra na gaafachaa jirtan takka takkaan hanguma danda'utti deebisaa jira. Ammoo gaafilee hedduu jira, kanaan booda irruma deebi'eetiin ni laaladha. Torbaan dhufuuf akka isin deebi'e gaafii naa ergituu dandeessan. Optionii isinii kenna. Tokko, as gubbarraa barreeffadha. Lama, accountii kiyyarraa voice message naa erguu dandeessan. Nama hedduu jira bar, yeroo hunda hin deebisu, ammoo nin caqasa. Voice message gubbarra gaafii yoo qabaatanii, barreessuus beekuun qabdani, abshir. Oromoon hedduu ka barreessuu hin dandeenye, ka qubee hin dandeenye, rakkoon qabu. Rabbiin voice message isiniif ergee bar, nu bilbila keessanirra message irra dheeytanii gaafii yoo qabdan achi gubbarra na gaafachuu dandeessan. Yookiinis karaa ijoollee keenyas itti gargaaratuu dandeenyus karaa kana wajjiin akka laalaa deemnu hawwii kiyyaati. Torbaan dhufu isinitti himuu qofaa osoo hin ta'in, asitti taa'ee dubbachuu dubbachuu, torbaan torbaan irra deebi'uu, live irra haasa'uu irra isinitti akeekuu barbaada. Karaa laafaa ijoollee keenyatti akka barsiisuu dandeenyu isinitti agarsiisuudha. Baay'ee gammachuu qaba nin garsiifadhe. As irratti qophaa'aa kootta torbaan dhufu. Akka mana barnootatti deemutti pen and paper, qalamaa fi waraqaa keessan fidadhaa kootta. Actually, penii fi paper Oromoof iyyuu hin barbaachisu. Mataa isaaniitu akka kompiitara tahu san fidadhaa kootta, asitti isinitti agarsiisa. Torbaan dhufu ni haasofna. Wanni isin dagatuu hin qabne, eenyummaa keenya nurra fudhatamuuf deemaa jira. Yoo sirritti hin eegne, beekadhu, nurra fudhatuuf deemaa jira. Ammumarra nurra fudhatu jedhan. Namni eenyummaan keenya wallaaluu dhiisa, ilmaan keenya eenyummaa isaanii barsiisuu, jabaanne eenyummaa isaanii barsiisuu qabna. Ka amma ka hirribaa na dhoorkaa jiru afaan eenyummaa, afaaniin alaatii namummaan hin jiru. Hin jiru. Akka furtuu hedduun qabaa bara. An amma fakkeen an Oromoo jedhe yoo isinitti dhufe, afaanuma biraatiin yoo isin haasofsiise, hedduu keessaniif it's like afaan Oromoo beekuun namni yeroo wal kolfisiisan immoo, yeroo walaloo yookiin yeroo shaakalanii, yeroo waa wayii dubbatanii, yeroo mammaayisan siif galaa bar. Dubbii keessa seenuu dandeetta akka barbaadutti. Furtuu siif ta'a bar, furaa sii ta'a. Ijoollee keenya barsiisuu qofa osoo hin tahin, jaalalaan, afaan ofiitiin boonaan boonaan akka isin barsiiftan fedhan. Torbaan dhufu walitti haa deebinume. Walitti deebinee gaafii isin qabatan qopheeffadha, yookiin as gubbarraa barreessa, yookiin akka voice note-itti gallakkisaatiin hin dhageeffadha. Torbaan yeroo kana keessatti fakkaatu kanatti, timeii kana keessatti walitti deebinee itti fufnaa jechuudha. Fayyaa na tahaa, hedduu galatooma. Nagaan naaf tura. We'll be back. Walitti haa deebinu. Nagaatti isiniin jedha, fayyaa naa tahaa, uummata kiyya, hedduu galatooma. Gaafii nama asumarra eegalee jira. Gaafii kanneen faa dubbisaan jira. Ammallee irruma deebi'eetiin si dubbisa. Mee wal haa jabeessinu, wal haa kakaafnu, wal haa leenjifnu. Wanti nu harkaa qabnu gatiin kenna uummata hundatti garsiisuu irra duraan dursee ijoollee keenyatti haa garsiifannu, yaa uummata kiyya. Jaalalaa guddaa isiniif qaba. Anillee karaa hedduutiin waa hedduu lafa kaayee jira. Amma isin wajji share godhu, ijoollee kiyya wajji share godheetiin, family kiyya, maatiin kiyya wajji share godheetiin, amma ka'eetiin ummata kiyya wajjin share godhuu barbaada. Mee share haa goonu, like haa goonu. Live kiyyaa miti, to be honest with you, wata akka illee natti hin dhagahamu. Viidiyoo kana share yoo hin goone, that's fine. Ani ka barbaadu akka afaan keessan share gootan, akka afaan keessan like gootan barbaada. Santu fedhii kiyyaati. Yaa uummata kiyya, nagaan naa oola, galatoomaa, guyyaa gaarii isiniif hawwa. Toltuu Tufaatii, nagaatti.